dabule kanani madantu kulehi namu madamale hori bakalatum se wanti grachuna tichirati beitu kabra tiryake katalegram beitu kabra kaselki direct beitu kabra ejigal kabra nete mal gurban gararan kunjere irredeve gana harat lege fadde male de tabbi oma gochundan de na baguma rabbi gamachi se deretu ma isa si da walu lem sura bolo tanu se erga mal goyetu garu intervicha ati kamumura mesani isa tiktok ki ketar argite argite akka de gatti te just online re jirar oma wonu wonin dagene beta fure كيف تجير وانا كنا تتزوني اسم عجب ربرات ومن عميني كان اجير اسم افتول ومن عميني كان اجير اجير قوما لغا نما جايبا يو نمني كاروما ركو افيد ويفاتي جاباتي ركو كيثابي غاف ارغتي سب افيدين غاتتو يو بريدر مالي في اما اصو فاكي نفما gaafakoo kee kana himte miidiyaa kanarraa maaltu jira beeta ummanni kun gaariidha beeta ummatichi gaariidha akkaataa isaan itti badaattu jira fiigale inaan hinbeeka ummata keenna kana jesti akka keetirizantii miti yeroo tokko tokko akka abbaa fi akka ilmootti wooltumaa olla waan ta'eefi maaltu jira beeta oromoon rakkoo kee hin danda'u baay'ee gaariidha garu amma so gafa dudu tusan nama wana karata wimte arra yoti ko oisi ko matani zira daban wan gafa dudu umtu sari situ kan sigale amala kadi hunda mika warra gafa rako kay na zibra daban ne to kadu for example amma namo to ko to ko dide du ko sate faye debi e oromo ma so waho je ko so wago wado gore dal wan sanin sai rasul ibn namad ku zate gargara melal sigara mu kiji badi ya tamurat den gadda redi mal go ta sura barin du kubol fidan sura mal kiji ba du gada sigara ibn anamo zona du kube mal ka olin na gurani ya lame borutala fakena simahir ya kana wolole ujole ku riya da wa ba e waji da barin jan ga fa ni du kubo katira chu sagale ji tay sigara facha ture maarezi gwaadre suura fiye kan qabri de be san fidanje chu sigal waan akati le chu jira hunda chaala tokofa baga rabbi similke lamma fa baga chiti ke qabat sigal isa ani hunda chaala kanis tole kan sigal qabatte azgawu ke kana woni ko junam ne ka dum hotira ko abe bi anamma wallahi harme ati gizeati wayitu natka katunda o majiral se adu garbi kamriya kan ani ko harme ki yo makana ga wajin gemi ta banu samoni ge wajin ta banu san mana yala turan ti bira kati ga fadu sinin jan na fi adin ga fadu dise kuma dibba sari ba si asirra kolwa gu to ko profile gura che ba harme ki yetti dollar kuma dibba ma birri ethiopia kuma dibba sari ba gu to ko bo gaden de kuma namni yeren be ku gidir to ko na arsani gidai zan ta sana she ku ta fati mu daga hu sanu du ayi agora ne mallaka na gargara mu ti namu sheka kana gidai du fara ti du kuma mar bar du ayi na agora yeru bagge titi ke oifatte ti kefra ante rakko diran anan ne jiru sigale barumsa bae sirra argatu obole wonke orisi ordofan anu yu just chati qamatu ratte anama fakena namni dugada yero tok tokko ari ke sigize na rab sawaje ramale aso asin asin nakalani anama gile malaka hizan qamne yero bele yartin ti yembet uzin had zenan beit garu gidi asra na arsan wan namni jeru kana mari fakkanat yadan bamilon arra itti masigare isayu wararachu manamni kana mitibet so bagarab similke se amma le darbi jira du rabbi kana chala se amilke surach du garabbi baye si gamarera garmamu sona da ko mabone mo tarike ojanna mabaqayo nu gudise waqayo namo gugude waqayo namana mafundurat idabachu dandawu nu gude waqayyo namni nama jaallatu nu gode ani nama kanu makasina ani nama kastau ani baaje wan baaye mo bar interview ratti dubanne barani interview ratta ni bar wan gaari dubatte wan gaari ko fan dubatte ani kayyo ngos bosti nama bosti sun turre kayyo
Goto, dargaggoota akka waarraa baratan uummataan si dhibuun naan sansiisa moo waan tokko tokkoon hin argamu. Dargaggoota nuuf ajjeesan faa, dargaggoota lubbuu isaanii balleessan naamin. Facebook irratti dubbatanii warra of ajjeesan jiru. Jedhee waan nan amane interviyuu sana irratti nan dubbadhe kanan agarsiisuu barbaadhe. Hoop akka abdiin jiru, akka waaqayyoollee jiru. Isarrattan fookas godhenna waan baay'een dubbattu asli amma siiniyyuu si boosisuu hin danda'a waanan ta'e otoo sitti mee dhugaa rabbiis hin jedha asitti boossa waanan keessa babbe na wanti ammaa godha jiru salphaadha isa baay'ee ulfaataa ta'e isa baay'ee dhugaa rabbi dadhabsiisa darbine. Amma waa'ee fuudhaa kanaa yaadaa jirtanii fuulduratti. Min amma daguun kufuun bakka ayitaachuu alako kaa'uun baalaatti daarnu. Akka daarnu akkansiin jedhu asitti galata oomishi. Akkuma isin jedhu yaa'anii Oromiyaa ganda hunda keessa tokko tokko hin jenne. Yaa Harargeerraa malee galmooftanittu galmaa yaa Harargeerraa kan keessan qabameera. Qabameera. Arsiirraa amma lamadha ijoolleen engedi lamadha kirikiriirra jiru lamaan isaanii isheen tokko suura kaatee naa ergite akka maratuuf isheen tokko immoo gaafa tasnaannaa tufaa naa ergite isheen tokko zannaxxee naa ergite isheen tokko akkas taatee naa ergite macaalashaa irratti amma bakka abbaasaatiin jedhee bichakkiree maratuurra akka isaan arsii. Isaan baabti jennaan isheen tokko Ameerikaa jirti isheen tokko immoo Kaanaadaa jirti Arsiirraa sama fokkokuriirra jiru bakka lamaan isaanii yoo ta'an akka haranii hojjechaa jiru amma yeroo hin ga'u. Ameerikaa fi Kaanaadaa abdii dhaan hawaasa. Jimmarraa hoo? Jimma. Jimmarraa fireedha. Imaa malkaachaa masgabbaatii jaalladha. Yesiraalim digiin hin fal'igaan. Yesiraalim. Shawarraa hoo? Roziikoo. Bakka iddoo biraarraa hundumtuu firiidha. Aga amma Harargee qofa galmaa'ee? Harargee galmaa'eera. Harargee garuu amma Harargee wanti baay'ee maakiinis nama gaarii waan taateef. Harargeen liyyuu xiqqimii qaba jedhee namanani. So Harargeen liyyuu xiqqimii waan qabuuf Harargee irraa lama hin yaadamu. Akkuma Oromiyaan Finfinnee irraa liyyuu xiqqimii qabu akkasuma Harargeen Raachuu irraa liyyuu xiqqimii qabu. Xiqqimii argatu qaqqa. Amma illee.